Ashamaa harka fuunee jaalatamtootaa fi kabajamtoota maatii Waaqayyoo maatiin keenya hordoftoonni YouTube chaanaalii kutaa ogbarruu waldaa duukaa bu'ootaa hundumti keessaniyyuu akkam jirtu akkam yoo nageessan nutis nagaa keenya Waaqayyoodhaaf ulfinni haa ta'u. Akkuma beekamu guyyaa har'aa sagantaa walalloo isiniif qabannee dhiyaanneeti jira. Walalloo keenyatti ce'uudhaan duratti maatiin keenya obboleewwan keenya warreen maatii keenya hin taane YouTube chaanaalii keenya subscribe gochuudhaan obboleewwan keenya akka hirmaachiftan kabajaan isin gaafanna. YouTube chaanaalii keenya subscribe yennaa gootan mallattoo bilbila fakkaattu yookaan immoo kool saayin ishee jennu sana gadi tuquudhaan sagantaa yeroo yerootti gadi dhiifnu akka nu hordoftan asumaan kabajaan isin gaafanna. Egaa YouTube chaanaalii keenya like, subscribe, share gochuu sin dagatina. Akka fedhaa feyyama Waaqayyootti sagantaa guyyaa har'aa qabannee dhiyaanne gara sagantaa walaloo keenyatti dabarra. Walaloon mata dureen isaa foolii jireenya koo kan jedhu. Fooliin jireenya koo kun maali laata? Kallattumaan gara walaloo keenyatti Waaqayyo gooftaan hunduma keenya waliin haa ta'u. Foolii jireenya koo. Foolii jireenya koo lubbuu kee naaf laatte Yesuus abbaa koo kan na jiraachifte. Anaaf kennan se'e shittuun foolii gaarii albaasxiroos bitee fayyadamaan ture sagaagaluudhaani. Ala koo urgeessee bifa koos miidhagsee keessa kan koo garuu cubbuudhaan madeesse. Cubbuu nyaata godhee gaarummaa dheebodhee gaaddidduu du'ammoo jireenya godhadhee abdiyyuu kutadhee du'a murteeffadhe. Garuummoo yaa gooftaa guyyaa gaafa tokko maqaa kee dhaga'ee si barbaachan bahee cubbuu kan koo jibbee si argachuu fedhee. Warri na beekanii yommuu na arganii hundumtuu na dheessu cubbamtuu jedhanii isaan hin dhageenye takkumaa gurri koo si argachuu qofa guyyaa san kaayyoon koo. Mana fariisichaatti iddootti affeeramtee jabaadhee tan dhufe maqaa kee humna koo godhadhee. Ati foolii jireenyaa fayyisaa lubbuu koo anaan yoom tuffatte ofitti na qabde naan jette mucaa koo. Akka lafa badaa laphee koo goggogeef taliila naaf roobdee gannata naaf gootee. Foolii kiyya gaarii ixaana maqdasii harka koo nan cabsa shittu albaasxiroosii. Miila kees nan diba kan deddeebiteeni galata kee gooftaa si argadhe ani. Akkuma kitaabaa dubbiftee seenaa koo jaalalaan naaf haqxe baay'ina cubbuu koo. Siinis bareenni koo kan ittiin mul'adhu foolii koo gaariinis kan ittiin jiraadhu. Na keessa jiraadhu lapheen koo kan keedha sirraa addan ba'u kun anaaf waadadha. Laphee koo dhagaasan jaalalaan kan guutte taliilatti roobuun kan gannata goote. Cubbamtuudha jettee natti murteessine akka luba eelis machoofte hin jenne. Akkasumaanis maqaa koo soo beektuu cubbamtuu hin jenne. Maqaa koo haaraa ilma koo naan jettee. Foolii koo sagaarii kan na jiraachifte Yesuus abbaa koo soorrata naaf taatee. Kennaa hundaa olii ofiif of naaf laatte qoricha dhibee koo fayyina naaf taate. Kakaasee kan na jalqabsiisees kan nu xumursiise Waaqayyo gooftaa keenyaaf ulfinni haa ta'u. Egaa maatiin keenya hundumti keessaniyyuu sagantaa keenya akka hordoftan kabajaan isin gaafanna. Egaa YouTube chaanaalii keenya ammas subscribe gochuun dagatina. Maatii keenyaaf obboleewwan keenyaafis share akka goonu asumaan kabajaan isin gaafanna. Ulfinni Waaqayyoof haa ta'u hundumti keessan bakka jirtan maratti nageenya Waaqayyoo isin wajjin haa ta'u. Ameen.